Bardeen gaddaa nuun fakkaattuun dubbiin bulte barana mooni dubbanna nu fakkaattee erga dhuftee jennee mariin lafaa kaane miira sammuuf miila taane namni turee wal arge fuula isaa walitti ibsee kan hiikkatuun arraba haasaa kamiiyyuu taanaan dursa nagaan jalqaba itti aana maatii fi wal iyyaafanni firaa sa'aa namni kee hundi akkami nagaa jira silaasa maleen jiru daandiin galma ga'umsaa akkami ijoolleen tee barataartii barumsa. Waan baay'ee fooyyessaa teekinooloojiin baraa cimanii akka baratan jajjabeessi adaraa bakka guddaas ga'anii akka nu argisiisu firoottan keenya waliin rabbi nu haa tursiisu. Anis hajaawiitii filaala kana baya hamaa hamtuu hoffoli deemi karaa nagayaa galgala yeroo galte maatii kee hunda isaanii bakka tokkotti waami jiraan wal agarra haga jaan wal agarruuf nagaa itti naa dhaami jedhee dhaamsas dhaamatee dhimmaaf wal biraa deema tasa ta'een dagatu aadaaf duudhaa ganamaa. Warra cabanaa suphee miidhama koo hukkolu warra gammachuun kiyya kolfa keessaniin tolu warra jiraachuun keessan naaf caalu biillaaf gamoo horteen hangafa kuushii akkam jirtu Oromoo. Waan taanu waliin taanee waan waliif taane hunda waliin taanee dandeennee guyyaa wal arganitti baguma wal argine bakka wal argaa geenne. Foolii sabboonummaatu sinirraa natti urgaaya kaleessa har'aa barus maaltu Oromummaan qixxaaya Oromummaan faaya kan uumaan nuuf kenne kan eenyu sinaaffaan argachuu hin dandeenye Oromummaan dallaa dhiiban hin diigamne Oromummaan halluu miican hin miicamne Oromummaan dhiiga lafee foon utube kan diinni jaarraa ol dheebotee dadhabe. Akka nyaatee quufirraa micciirraa fooniif tiruu wanta akka fuula keessan faaya kana jaan arguu na gammachiisu hin jiru. Baay'ee nama hawwattu akka aduu ganamaa akka abaaboo birraa ija hamtuu sillaalte uumaan dachii fi samii haa qabu isinirraa. Guyyaa dhaladhee kaasee gadi buusee ol baasee xiinxallee yommuu laalu yoo dhibamaan dhabame hojii wayiituun qabu doktorri dhibee yaalu isin waan feetan jedhaanaaf hin jiru doktorri ijaarsa sammuu caalu. Sammuu ijaarametu waan haaraa uumuuf yaada dallaa rakkinaan dhiigee rakkoof fala barbaada. Namni sammuu ijaare nama biyya ijaare biyya ofiin of ijaaru nama malee jiraare. Hin jiru akka jettan fuulli keessanuu nima. Osoo barumsi hin jirre waan biraa yaaduu miti bishaan dhuguu nuun cima. Barumsi namaaf wabii jiruuti biqiltuu har'aaf ifa boruuti. Kallattii waan hundaatiif xurree milkaa'inaa bu'uura beekumsaati burqaa dagaaginaa. Ilmi namaa kamiiyyuu daandii isaarra deema isaan haqa dhandhamee dhalootaaf dhugaa hima. Dhugaa irraas hin dabsu mul'ata keessiif tolcha namaa wal si qixxeessee nama wajjin si oolcha. Mana jigee ijaara dharatuu nama jigsee jiraadhu argi jedha dukkana hamaa ibsee. Barsiisaani furtuu dukkanaati cabsaa gabrummaa burqaa beekumsaati diina doofummaa. Warshaa isaatiin dhaloota qaree mirgaaf falmata lammiin of baree. Beekumsaan faayee dhaloota haaraa gamoon diigamne qubeen ijaara. Gufuu buqqisee haala mijeessa barnootaan faayee nama milkeessa abbaa doktoraa fi injiinaraa kan saayintistiif piroofeesaraa mul'istuun kaayyoo akeektuun karaa barsiisaa malee eenyu kan biraa. Yaalee madaalee yommuu ilaalu hin jiru namni barsiisaa caalu kan saati dhugaan ogeessi fayyaa irraa biqila mul'ata isaatiin addunyaa guutuudhaaf tajaajila. Dhugaa fiixata takkaa hojjetee hin beeku daba eessayyuu jira gahee kamiifuu dadhabbii qaba. Dungoo biyyaati guutuun addunyaa isaaf ragaadha dhugaan dhokanne barsiisaa jechuun hundaaf abbaadha. Biyyaa biyyee bobeessuuf bombii oomishuu manna dhaloota balaa caamsuuf ibidda bombii dhaamsu biyyaaf guddisuu qabna jedhee karoorsuun obsaan dabarsee quuqaa cinaachaa beekaan beekumsa keessa isaa jiru lammiif gumaacha. Kanaaf kan beektuun ismaart jechuun nuuf gumaachite gumaata addaa. Doktor Ruqiyyaan uummata biraa addaa borullee galata qabda galata guddaa galatooma.